Yesus ko yakadisaku begumat dukemanaku silayo namata tejarraku Yesus ko maqaan kiyya Firoomsaa Deemaa jedhama kantiibaa bulchiinsa magaalaa Shaakkisooti magaalli Shaakkisoo keessumattuu egaa itti amamnisii naannoof ta'ees hawaasa hoggansi qindoominaan hojii bal'aa hojjetaa jira gama misoomaatiin gama nageenyaatiin gama hojii siyaasaatiin hojii hojjetamaa jiru hojii bal'aa waan ta'eef abdiin guddaan jira kanaaf namoonni misoomaaf gama investimantiitiin gama hojii garaagaraatiin magaalaa kanatti hojjechuu barbaadu dhufee akka misoomsu magaalli keenya magaalaa nagayaati magaalaa albuudaan beekamtu magaalaa qabeenya uumammaatiin beekamtu kanaaf magaalaa uummati jaalalaan tokkummaan wal qabatee sabaa sablammiin keessa jiraataa jiru waan ta'eef magaalaa nagayaati hundi isaa ka tajaajila barbaadu tajaajila hafuuras akka keessa geggeessu ergaa koo isin dabarsuu barbaada Guraandhala 26 haga 27 nabiyyi Joon Ciroos sadarkaa magaalaa keenyaatti konfiraansii hafuuraa guddaa geggeessuuf qophiirra jiru waan ta'eef gara magaalaa keenyaa hawaasi bal'aan abbootiin amantaa amantooti bal'aan magaalli keenya magaalaa nagayaati magaalaa tokkummaati magaalaa jaalalaati hawaasi immoo sabaa sablammiin as keessa jiraatu tokkummaan jiraata waan ta'eef nagaan dhuftanii keessatti tajaajila hafuuraa argachuu dandeettu ergaa jedhu isin dabarsuu barbaada. ስሜ Firoomsaa Deemaa እባላለሁ የሻክሶ ከተማ ከንቲባ ነኝ እንግዲህ ከተማችን ተጠርነቷ አለ ክልል እስከሆነ ድረስ በፖለቲካው ዘርፍ በልማትም ተለያዩ በጸጥታም ዘርፍ የተሰሩ ያሉ ስራዎች አሉ የኛ የከተማችን ህዝብና አመራሩ ተቀናይቶ ሰፊ ስራ እየሰራ ነው እንግዲህ ለአምልኮም ሆነ ለልማት ለኛ ከተማ ወደኛ ከተማ የመጣው ህዝብ ያለ ምንም ስጋት ወደ ከተማችን መጥቶ የልማት ስራ መስራት እንደሚችልና ሌላው ደግሞ በተፈጥሮም የታደለች ከተማ ነች በወርቅ ማዕድን በተለያዩ የተፈጥሮ ሀብቶች ስላሉ ወንዞችን ጭምር ስላሉ እዚህ ከተማ መጥቶ ለማልማት የሚፈልግ ማልማት ይችላል ማለት ነው ስለዚህ ሰፊው የኢትዮጵያ ህዝብም ሆነ ባለሀብት ከተማችን ጥሪ ታቀርባለች የሚል መልእክት አለኝ ወደ መጋቢት 26 እና 27 አካባቢ ላይ ነብይ ጆን ጭሮ እዚህ ትልቅ ኮንፈረንስ ያዘጋጃሉ ወደ ከተማችን የሚመጡ ምእመናንና የሃይማኖት አባቶች ያለ ስጋት ማምለክ ስለሚችሉ ከተማችን ብሔር ብሔረሰቦች በሰላም በመከባበር በፍቅር የሚኖርባት ከተማ ስለሆነች ያለ ስጋት መጥተው ማንንም ማምለክ የሚችላል ለምን መልእክት አለኝ መጋቢት 26 እና 27 ላይ እንግዳው ነብይ ጆን ጭሮ ስለሚገኙ መላው ምእመን የሃይማኖት ተከታዮቹ አቀባበል ወጥቶ እንዲያደርጉላቸው ተሳትፎም እንዲያደርጉ ጥሪ እናቀርባለን አመሰግናለሁ Tole maqaan kiyya meessa gargadhoonaan jedhani gaa'ee hojii kiyya itti aanaa kantiibaati gaafa guyyaa ji'a torbaffaa gaafa guyyaa 27-28 konfira nami waaqaa guddaan Joon Ciroo jedhamu gara magaalaa keenyaa dhufanii konferensii hafuuraa waan geggeessanuuf jiraattota magaalaa keenyaa carraa kanaan akarratti argamtan akka hirmaattan jechuu barbaada waliigala magaalli keenya magaalaa nagayaati magaalaa misoomaati magaalaa yeroo hunda
keessummoota garaagaraa simachuun beekamtu. Kanaaf akka mootummaatti deeggarsa amantoota kamiifuu qaamolee kamiifuu garaagaraatti godhaa turre deeggarsa gochuu fi qophii hunda kan taasisnu ta'uusaa ibsuu barbaada. Hirmaattotis keessummaanis shakkii sodaa tokko malee magaalli keenya magaalaa tokkummaa, magaalaa jaalalaa, magaalaa misoomaati, magaalaa yeroo hunda keessummaa simattu waan ta'eef sira kanaan sodaa fi shakkii tokko malee akka argamtanu jechuu barbaada. Horaa bulaa ulfaadha. Etti qabsiise abidda fuura arrabni saayyuu walitti guura gaara gabuus bicha. ስሜ ሜሳ ገልገሎ ይባላል። የስራ ድርሻዬ ሻኪሶ ከተማ ምክትል ከንቲባ ነኝ። በሰባተኛ ወር በ27 በ27 እና በ28 ጆጅሮ መንፈሳዊ ኮንፈረንስ ለማካሄድ ወደ ከተማችን ስለሚመጡ መላ የከተማችን ነዋሪዎች በተለይ የክርስትና እምነት ተከታዮች ያለምንም ጥርጥር በኮንፈረንሱ ላይ እንድትገኙ እንድትሳተፉ መልእክት ማስተላለፍ እፈልጋለሁ። በተጨማሪ ከተማችን የልማት የሰላም ሁሉም ብሔሮች እንግዳ ተቀባይ ከተማ ነች። ምንም ጥርጥር የለውም። ያለምንም ጥርጥር ያለምንም ስጋት ሁላችሁም እንድትሳተፉ እንደ መንግስት ማንኛውም ከዚህ በፊት ለማንኛውም ሃይማኖት ተቋማት ለሁሉም ስብሰባዎች ለሁሉም ለሚደረጉ ኩነቶች ሁሉ ስናደርግ የነበረውን ትብብር ሁሉ የምናደርግ መሆኑን በዚህ አጋጣሚ ማሳወቅ እፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ።